Sumayyaa. Gaafii bareedaa na gaafattee. Dhugaa dubbachuuf, social media waan jedhamu kana ani nama akkaan jaalatu keessaa tokko. Dhugaa dubbachuuf, hedduu suusii namatti ta'a social media waan jedhama, haraara namatti ta'a. Hedduun jaalachaa ture. Yeroon biyya Masrii turetti jechuudha, social media kana yeroon fayyadamaa turetti, dhugaa dubbachuuf, waa hojjechuun fedha. Garuu subhaanallah, eegaan biyyarraa, biyya Masriirraa gara biyya Siwiidiin tana dhufee, hedduu fayyadamuu saniin namoonni hedduun maal naan jedhan: "Erga biyya Masriirraa deemtee maaliif social media irraa baddaa?" akkas naan jedhanii. Garuu subhaanallah, social mediaan, namni social media hin dhiifne hin jiru, hin dhiifne ni jira jee yaadu jechuudha, because hedduu takkaan jaalachuu ture, garuu dantaan dhabe. Facebookas haa ta'u, TikTokis haa ta'u, hedduu hin seenu. Akka waliigalatti social media baay'een fayyadamaa ture duraanii yeroo dheeraadhaafi. So ani hangumaan fayyadamu sanittuu, alhamdulillaahi, wantoota akka YouTubeii, Facebookaas waa'uma dhimma Oromoo, waanuma bu'aa qabu irratti hin dabarsaa ture. So alhamdulillaahi, takkaa viidiyoon taane gadhiisee hin beeku. So kun alhamdulillaahi jaa. Garuu dhugaadhaa, gaafiteetti yeroon deebi'u, social media kanneen akka keessaafuu TikTokii fakkeenyaaf, hedduu takkaan jaaladha. Artii islaamaa kanneen akka nashiidaa kana hedduudha, takka hedduu takkaan jaaladha. Wantoota akkana akkana kana fa'aa irratti dalaguu, yeroon boqonnaa qabu, dhaamsa adda addaa waan ergaa qabu irraa argachuudhaaf kana kanaafan fayyadama malee diras akkasitti xiyyeeffannaalee ittiin kannu. Amma fakkeenyaaf TikTok irratti viidiyoo baay'ee gadiin dhiisaa ture. Gaafaan guyyatti lama fa'aa gadhiisuu jira. Yoo dhugaa dubbannee, gizumaan boqonnaa qabu, yeroon yeroo guddaa boqonnaa qabu, viidiyoo isaa san kan hin hojjedhu. Yeroo kaan diras xiyyeeffannaa itti kennu. Gaafaan ji'a takkaffaa TikTokumaa hin laallee jira. So akka waliigalatti TikTok natti hin fayyadamne. Fuulduraaf illee natti fayyadamuu hin taa'u. Maaliif? Ani kaayyoon guddaan itti TikTok itti fayyadamuuf jechuudha. Namootan adda addaa jechuudha. Gara biraatu hin deemina. Sumayyaa gamoo TikTokii wal barree. So sun akkasii jechuun kheyriinis ni jirti. Ablee qara lamaati akka waliigalatti. Ablee qara lamaa waan ta'eef, yoo ati itti fayyadamuu beeyte akka ajaa'ibaatti irraa fayyadamta. Yookiinis akka ajaa'ibaatti likkisi galcha jechuudha social mediaani. Saniif insha Allahu ta'ala hunda keenyaahu haga danda'ametti nama gama kheyritti irraa fayyadamu anaaf isinillee Rabbi nu haa godhu. Gaa social media kanarraa warra milkaa'u Rabbi isin haa godhu. Barnootaan wauma hundaanuu jechuu kiyya. So insha Allah, keessaafuu jechuudha. Wanniin akka dhaamsaatti isiniif dabarsu jechuudha. Wantoonni social media irratti hojjettan, viidiyooleen isin maxxansitan, fakkeenyaaf abbaan fadhe bultii ijaaruu isaa irraa hafisa hin qabu. Abbaan fadhe guddachuun hin oolamu. Yaani fakkeenyaaf an bayaan waggaa irraa kaa'amaa ture, waggaa dhufu maal akka ta'u hin beeknu jechuudha. Kanaaf daa'imman horachuu jira. Fakkeenyaaf daa'imman ganaa dhufuuf, ijoollee ganaa dhuftuuf, ilmoo teeta ganaa dhaltuuf jechuudha, yaaduufii qabda. Ilmoon teetun maal sirraa baratte? Seenaa bareedaa sirraa barachuu qabdi. Abbaan kana hojjechaa tureemi. Waan gaarii yoo daleete hoo, akkasumatti waanuma isa irratti ilmoon ta'e sirraa fayyadamte jechuudha. Fakkeenya sirraa godhu. Maaliif? Ilmoon abbaa laallatti, irra guddaa haadhaa fi abbaa laallatti. Kanaaf waa hunda caalaa ilmoo teessaniif yaada, dura mataa keessaniif yaada, akkasumatti ammaas ilmoo teessan dhaloota ganaa isin booda dhufu kanaaf yaadaadha. Social media kana haga danda'ametti wanta bu'aa isiniif qabu irratti yoo xiyyeeffattan irra gaarii. Keessaafuu namni maqaan Islaamaa kan maatiin Islaamaa kan agarru jechuudha social media irratti wantoota adda addaa warra hojjetu. Saniif insha Allahu ta'ala Rabbi isiniif haa laaffisu. Hunda keenyaa anaas ta'ee Rabbiin hidaayaa gaarii, qaceelluma gaarii, insha Allah Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni danda'a. Wallaahi karaa kheyrii, karaa inni jaalatu irratti Rabbi nu haa tiisu, Rabbi nu haa qaceelchu hunda keenyaa. Rabbii tokkicha bichaa qaba. Saniif obboleeyyan keenya hedduu takka yeroonii fi diin keenya kana dagannee amantii teenya bareedduu Rabbi subhaanahu wa ta'ala ittiin nu badhaase tana yeroonii fi dagannee karan taane keessatti yeroo teenya gubnee. Dhugaa dubbachuuf, ganama irriiba irraa kaanee hanga bari'utti maal akka hojjenne hundi keenyaa yoonii fiif madaalle jechuudha. Hedduu baay'ee nama yaachisa jechuudha. Kanaaf hanga danda'ametti addunyaa tanarratti ana eessaa hin dhufe, eessattiin deemaa, wantoota lamaan kana yeroo hunda yoo yaadattan hedduu takka barbaachisaadha. Keessaafuu kan hojjettu sirriitti hojjedhu, hojii mataan siituu ibaadaadha. Garuu haga danda'ametti sodaa Rabbii jabeessi, ibaada jabaadhu. Wa uqsim billaahi, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hunda keessanuu isin milkeessa waan feetan kadhannaan jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'aalaa haga danda'ametti diin keenya, amantii teenya, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amantii bareedduu kanarra nu uume tana, amantii bareedduu Rabbiin nuuf kenne tana dagannee jiruu duniyaa tan faayidaa hin qabne. Arraan tana obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, saahibban kiyyaa fi kee kan gama akhiraa galan awwaalleet irraa achi deebina. Arraan tana eessa jiran? Warri dur wajji taphannee, wajjin bashannannee, waan adda addaa waliin dalagaa turre jajjabaan meeqa? Waa hundaa warri beekamaan jechuudha. Har'a eessa jiran? Hin jiran. Hundi keenyaahuu amnarra jirra, garuu amna teenya Rabbi subhaanahu wa ta'ala, amna teenya Rabbi nu haa bareechu. Khaatimaa teenyaas Rabbi nu haa tolchu. Akkan taanetti du'uurraa Rabbi nu haa eewwalu. Booddee khaatimaa teenyaa Rabbi nu haa milkeessu. Hunda keessanuu Rabbiin yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni dandahaa, dandeettii isaatiin karaa Rabbiin jaalatu san an mataa kiyyarraa hangafee isinis dabalatee Rabbiin karaa isaarra nu haa tiisu. Aboo ni dandaha Rabbiin, ni jiraame. Balaa qalaa hunda Rabbi nu haa jibbisiisu. Waan inni hin feene hunda Rabbi nu haa jibbisiisu. Gufuu faata hunda Rabbi nurraa haa qabu. Karaa isaa diriiraa, karaa nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karaa san qabatee nama diin irra jabaatee, amantiin tiyya dirqamni amantiin tiyya narraa qabdu arraan tana eegaan addunyaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa na uume, amantii tiyyaaf maaltu narraa eeggama, gaheen amantii tiyyaaf an bahachuu qabu maali, ammataan kiyya maaliin godhuu qaba jennee of gamaggamne. Nuti horiidhaa miti, beeyladaa miti, ilma namaati. Kanaaf hanga danda'ametti diin keenya irratti haa jabaannu. Yeroo yeroo akkanumatti teenyee kophaamee sammuu teenya wajjin marii haa goonu. Haalli na irra jiru kun, akkaataa na irra jiru kun, deemsi na irra deemaa jiru kun fuuldura kiyyaaf maali? Arraan tana gacciisee, edana gacciisee yoonii kaniin duutee eeysaan dhaqaa? Kanaas yaadachuun dirqama. Obboleeyyan keenya, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jannata jannata deemuu Rabbiin isin haa godhu. Rabbiin ni dandahaa, karaa isaa qaceelaa, karaa inni jaalatu san irratti Rabbi nu haa jajjabeessu. Obboleeyyan keenya kan amantii bareedduu, amantii waa hunda caaltu ka Rabbiin nuuf file jechuudha, amantii bareedduu tanarraa Rabbiin ni dandahaa, gara amantii bareedduu tanatti Rabbi isaanillee haa fidu. Keessaafuu jechuudha warra hagooggiin irra kaayyamtee. Karan taan irratti jiru hunda isaaniitu Rabbiin gara amantii tanaa, amantii dhugaadhaa, amantii Islaamaa tanatti Rabbi haa fidu jenna. Akkasii hundi keessanuu Rabbi isiniif haa laaffisu, anaas ta'e isinis ta'eetii. Akkasii obboleen keenya, baay'ee takka galatoomaadha, baay'ee takka ulfaadaadha. Maaliif Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam "بلغوني ولو كان آية" jee. Maaliif waa jechuma takka illee taatu isinirra illee beekeetii miti, xiqqisho wal haa yaadachiisnu. Arraan tana haala akkam keessa jirra nuti? Eessa deemaa jirra? Maal gochaa jirra jennee anaa fi ati kophaa teenyee yeroo takka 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 sammuu teenya tana wajjin haa mari'annu. Wallahi, subhaanahu wa ta'ala, yooni fi ibaadaa qabaanne, waan biraatii miti, salaataas salaattee, ibaadaas qabaattee, hariiroon ta'eef Rabbii iddoo yoo tolte, gammachuu seera si toltu hin jirtu jechuudha. Hedduu gammachuu qabda. Yaa akhii, gammachuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala, wallahi, gammachuu ajaa'ibaa imaana keetii yeroo ni fi bohaartu, wanni akkasirra tolu hin jiru jechuudha. Kanaafuu insha Allah akkasiiti jajjabaadhaadha. Hundi keenyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii daleen hundaa Rabbi irra nuuf haa dabru. Guyyaarraan dilii dalagaa jirra. Guyyaarraan badii hojjechaa jirra. Rabbiin ghafuurur rahiimi, irra namaaf dabraadha. Garaa namatti hin jabaatu. Inni dandeettii isaatiin dilii teenyallee nuuf haa dhiisu. Nama dilii irraa illee hubatee achiin booda kheyr irratti dawaamu anaaf isinillee Rabbi isin haa godhu. Insha Allah obboleen keenya, baay'ee galatoomaadha. Gara giifti dureetiin isin dabarsaa. Yaa akkasii, Sumayyaa, maayikii keetitti fufi. Ayyi, galatooma inshallah. Isinis dadhabdaniirtan, dalagaa irra ooltanii. Yaada keessaniifillee gorsa keessaniifillee nama fudhate itti fayyadamu Rabbiin naa godhu. Shukran habiibi. Okay, akkasii. Akkasii obboleen keenya, baay'ee